Ay malati waan ikko iddoon isaa hin tilmaamamu fi ayyuu qosani fansin jedhaa waaqa iddoo isaa tilmaamu iddoo kanuuf danda'amuti. Kanaaf siin jedhe hamma Allah keenya nuti achi dhufe yoo jenne uumama isa taasisaarra waan ta'eef waaqni achi dhufe hin jennu nuti. Inni sin uume jennee dubbatna malee hin uumame hin jennu. Kun immoo waan hunduma dura jechuun dachii duras samii duras nama uumama waan jedhame hunda dura ture ta'uu qaba. Uuma haga ta'etti jechuudha. Innu garuu Yesus Kiristoosiin kun innu hin dhalate jedhaa jira. Maalirraa dhalate? Maaltu dhaleeni isa? Asbiratti innu waan hunduma dura jedha maaltu ture isa dura maaltu ture? Meela iddoo kanarratti loqonni kennaaf dhalate yoo sin jedhe waawwi dhalate iddoo ta'e isaan tilmaamtee beekuu dandeetta. Asirratti yoo siin galle Yohaannis tokko barreeffame akkasii galutti ongaa kan akkatti suubachisutti tokko barreeffame Yohaannis uumaa ta'uusaa badhisa jirti si dubbataani gadi beema gadi bu Yohaannis tokko barreeffame. Waan hunduma dhalche jedhamoo waan hundumarra waan hunda dura ka'umsi isaa hin tilmaamamu ayyuko. Kanaaf siin jedhe bar kanaaf fudhachuu dide kanaan amma maal jedha kun waan hunduma dursa dhalate jedhe. Achirra qabaata miti deebii isaa moo dogaluuf dubbifattee deebii isaa jaluma irratti argatta. Asirratti waan sii galuu hin dandeenyee fi asii dubbisaa asirratti hin qaban. Itti fufi garuu zooroo asitti deebi'uun kiyya waan hin oolle jedhe. Yoo deebii argatte oliin deebitu yoo deebii dhabdammoo hin deebitu. Qoy inda'um an kana favaraayit godhadhee jira waan fedhu waan ta'eef qoy yeroo tokko tasgabbaadhi. Qoy yeelaayitiin bobeessaa. Ayi bobeessuun danda'u qoy kanuma ibsadhee yeroo tokko waa fudhadha. Asitti illee ganaasti qaban darbituun harkaan baatu asitti illee qoy sabari. Sitaan jama'a jazakallahu khairan. Asitti illee gana waan si gaafatu jira jechuudha. Habaayibii baarakallahu fiikum koppiliinkii godhaa. Ayyuu. Kuni maali seetee qoy mabraatiin ibsadha. Tokko qofan ibsadhe ibsaa. Eshi. Asitti illee ilaa. Tokkoffaa irratti asirratti Yesuus akka inni waan dhalataa ta'e nuuf ibsee jira. Wanti inni irraa dhalate tokko jira. Yoo hin uumame ta'es dhalachuun uumamuu yoo ta'es wanti isa uume tokko jira. Kana naaf qabadhu irra darbi itti fufna. Okay? Isa tokkotti sane selekti gootee yoo fuudhu. Ayyoo siin jedhe ala ayyoo maqaan kee. Ayyoo wal dhageeffata. Kana keessas waan itti na deebisutu jira waan ta'eef. Waan kanuma naafidutu jira la kanuma deebisee waan naafidutu jira. Achi ka'ee akkana jedha. Wantichi jedha ila wanti waaqa keessa jiruu fi wanti lafarra jiru hundinuu jedhe. Ishi dubbisi. Ayyuko wangeelicha kana sirraan hubadheera ta'uu mala mi'a suubachiisa. Si dubbisaa suubachiisa. Iddoo ati itti naqamuu barbaadutti illee anuu sii dhaabadha na dhageeffatta. Ishi dubbisi. Adii kennee qabe amma waa'ee Yesuus Kiristoos uumaa ta'uu sarratti dhabarraa miti. Jedhi dubbisi dubbifadhu lallabadhu. Kiristoos bifa waaqayyoo inni ijaan hin argamne. Jalqabumaa waan ijaan hin mul'ata ayyuu. Hin mul'atu awwaaqa san mul'anne hin beeka. Kiristoos bifa waaqayyoo inni ijaan hin argamne. Milikkita waaqayyoo ijaan hin argamne saniin nutti mul'ate jechuudha. Kan as bira si hiikeraan ammallee laala. Kiristoos garuu hin mul'ata. Kiristoos hin mul'ata kana qofa qabaadha. Fakkaattii waaqa ijaan hin mul'anne. Waaqni garuu ijaan hin mul'atu. Garuu karaa ichi inni hafe suni Yesuus fakkaataa jechuudha. Yesuus fakkaataa jechuudha. Karaa fakkaattii waaqichi inni sun Yesuus fakkaata. Waaqa qabaa jechuudha. Waaqichi inni sun Yesuus fakkaata. Waaqichi inni hafe sun jechuudha. Na hubadhu ayyuu. Ikkoo situ jedhaa jira. Waaqichi inni hin mul'anne suni. Ishi waaqni inni hin mul'anne sun waccuu jettanii shi'anooti waccuu. Ayyuu na hubadhu dura. Jecha kiyya na hubadhu.
waa'ee Kiristoos uumaa ta'uu isaatitti dubbataa irraa miti noom. Dubbadhu. Waan ijaan mul'ataa jennaan hin mul'atu naan jetteettaa miti anillee hin mul'atu. Kiristoos garuu ijaan mul'ateera. Kiristoos ijaan mul'ateera. Waaqa santuu bifa fakkaattii waaqa hin mul'anne santuu karaa bifa fakkaattii namaatiin Kiristoos nutti mul'atee jedhaara wangalichi kun. Asitti waan tokko ifa naa gootee akka irra darbituun barbaada. Innis waaqicha isa hin mul'anne sanatuyyee Yesuusiin ta'e jechuudha. Inni mul'anne sun Yesuusiin ta'e nutti mul'ate. Karaa Kiristoositiin nutti mul'ate jechuudha. Karaa Yesuusiin walumaa galatti Kiristoosiin ta'e nutti mul'ate jechuudha. Yeroo Kiristoos ammoo abbaa ilma hafuura qulqulluu sadan tokko jennee manna nuti. Siigalee karaa hafuuraa fi ilmi kun ammoo karaa Yesuus waan dhimma ittiin nutti mul'ate yookaan ammoo qaama isaaniiti jechuudha. Garuu sadan isaanii tokkoon fudhannaa jechuudha. Siigalee nuti kiristaanonni sadi tokkoon kunis sadi tokko mata duree biraan geessa dhiisi hin jiru sunis macaafa keessa hin jiru waan ta'eef dhiisi sadan tokko ansi dadhaaru naa hubachuu dandeenye waliin galchu tasumaayyuu sadan tokkoon hin jiru dhiisi sana dhiisi rakkoon qabu waliis nu galchuu hin danda'u maaliif waan hin jirre kun yaada keetti malee yaada macaafa miti ani waan macaafarra jirre inaman waan ta'eef jechuudha. Ayyuu hafuura qulqulluu nuti ittiin tajaajilamaa jiru. Ilmaan ammoo waaqa jedhaa jechaa jirra moo nuti jechaa jiru waan hin jirsi dubbachaa hin jiru ambe. Ilmaan waaqa jechaa jirra moo nuti jechaa hin jiru. Hafuura qulqulluudhaan ittiin hojjechaa jirra moo nuti jechaa jiru. Ishi itti fufi hamma Kiristoos bifa waaqayyoo inni ijaan hin argamne ittiin namatti mul'atudha. Ishi waaqayyoo inni ijaan hin argamne. Waaqayyoo inni ijaan hin argamne Yesuusiin Kiristoosiin ta'ee mul'ate jechuudha. Kiristoosiin ta'ee mul'ate jechuudha. Ishi mooditarri seensisaanii mustazalii Kiristoosiin ta'ee mul'ate jechuudha. Kiristoosiin ta'ee mul'ate. Waaqni nuti achii deemeera hin jiru. Foon namni inni hin deemne atammoo yoo deemeera jette deemeera jedhi fudhadhu nuufi ammoo hin deemne siigalee sadan tokko jennee kan nuti fudhannu isuma santuu ofii isaati dandeettii isaatiin ergi akkas ta'ee ka'e ishi ila waaqichi inni waan innichi suni waaqichi inni mul'anne sun Kiristoos ta'ee mul'ateera achi ka'ee uumama hunduma dursa dhalate waaqichi inni mul'anne sun hin dhalate jechuudha waaqichi inni mul'anne sun hin dhalate nutti mul'ate jechuudha hin dhalate hin mul'ate hin jedhu hin dhalate jedha waaqichi inni mul'anne sun hin dhalate jechuudha. Hin dhalate loqoon amma gara biraa amma fakkeenyaaf jimma godhattee hin dhalate jetteeti hin mul'ateef hin dhalateen ammoo garaagarummaa hin qabu guddaan qabu ati ammoo akka arsii keenyaatti ayyuu koo hin dhalate jettee dhalachuudha dhaloonni lama hin jiru yaa dhalachuun koo mul'achuudha moo mul'achuu miti dhalachuudha malee hin beeku mul'achuutti beeknan mul'achuu jechuun wanni hin jirre gaafa mul'ate wanni kana hin jirre hin dhalate jechaan jiru fakkeenyaaf hin dhalate jettee waan kana hin jirre mul'ataara miti wanti haaraan tokko yeroo dhufee dhalatu hin dhalate jenna. Fakkeenyaaf namni tokko gaafa ulfatee jiru ulfa hin mul'anne hin dhalanne jechuudha. Gaafa inni garaa ishee keessaa gadi ba'e uumamni sun hin dhalatee jenna. Kanaafuu Yesuus Kiristoos waaqichi inni mul'anne sun iyyuu dhaloota ta'eera jechuudha amma deebi'ee alhamdulillah. Ishi hin dhalate jechuudha. Ayyuu. Waa wayii hubachuudhaaf moo itti wannoon itti qabamtee koo gaafima sitti haa ta'u gaafima si haa ta'uuf gaafii gootee gaafachuu barbaaddamu itti raawwachuu barbaadda. Mata durichi kun akkanumatti yoo sii galaan jirre taate mata duricha kanaan wal fakkaatu kan biraa akka sii galutti Yohaannis tokko bira dhageessu. Kun sin baasu kun akka dhaloota inni ta'e sitti mul'iseera. Siin galu kun ayyuu. Akka ni dhaloota ta'e ishee kun hafuura qulqulluu malee naan galu an dhalootatti hin beeka waan ta'eef ishee
Dhaloonni Siin galu kun hafuura qulqulluu waan hin dhalate yoo ta'e qabneef. hin dhalate. Yohaannis tokko tokko sin beeka waan hunduma dura sagalicha dabalataadha. Hayyuu dhiifama. Dabalataadha nayyuu. Ilmi namaa hundinuu bifa waaqayyootiin uumame. Ishee waaqayyoon wangeela seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti hoota akka atis murtii waaqayyo fakkaata hin beeku. Atis waaqayyo fakkaata gammadde. Maali murtii ati yoo waaqayyoon taate dinqii An kana isin ila ifa dhiisi kalas rakkoon qabu lakkoon qabu. Dhiisiti isa an kana ati ragaa gootee naaf idoo osoo hin taane anu gaafii godhee si gaafadha ture jechuudha. Osoo itti ragaa gootee amma naaf idoo baattee anu gaafii barbaadda moo gaafii baafachuu barbaadda kana garrame beekan na dhibba. Gaafii baafachuu barbaadu garuu waan sirrii hin taane akka sirrii hin taane beekuun gaariidha. Ishi maal jedha ture beektaa sagalichi siin dubbisaa nuna dhageeffadhu ammaati ati akkanatti immoo hubattuu na dhageeffadhu. Ishi jedha. Asnaa qabe akkan. Kunoo ilaali. Asirratti sagalichi jalqaba waa hundumaa dura turuu isaanii amantaa? Eeyyeen sagalichi dura waan hundumaa dura ture turuu isaanii amantaa mi'ati? Ishi Amantaa? amanuu yeroo jettu maal jechuudha? Sagalichi waa hundumaa amma fakkeenyaaf rabbiin gaafa uumuu artiif samii tana ta'iidhaan uumee miti ta'iin sun maali sagaleedha miti? Dura garuu waaqatu ture malee sagaleet hin turre egaa sagaleen hin turre dura waaqatu ture. Ijaan agartee taate Aadam ijaan argeera. Waaqatu ta'i jedha. Sagaleen ikkoo waaqa keessaa ba'a malee sagalee keessaa waaqni ba'a miti gaa ta'i yeroo jedhamu ikkoo ta'ichi sagalichi waaqa keessaa ba'aara malee sagalee keessaa waaqni ba'aara miti kanallee asitti intiniidha dhiisi an keessa hin galu kana keessa ansir intinii siin jedhu atuu naaf fiduu deemta waa ta'eef jechuudha. Ila sagalichi jalqaba waan hunduma ture. Siin qabaa dhaabadhu. Siin qabaa. Maali? Akkamittan si qaba beektaa? Amma akka fakkeenya godhee quraana fudhachuuf osoo hin taane fakkeenya godhee akka sii galutti sii fudhadha laal. Amma fakkeenyaaf quraanichi kun jecha Allaahti jettee fudhattaa miti. Gaafa jechi Allah kun gara Muhammaditti dhufu hundeen Allah kun argiteettamu hin beektan sagalichatu Muhammad biraa dhufe moo Allah ati barbaadaatu santu hundee dhufee Allahtti Muhammaditti dubbate. Sagalichatu Allaharraa dhufa malee sagalichatu Allahatu sagalicha keessaa dhufa miti. Garuu akka ibsa kanaatti jalqaba sagalee ture sagalicha booda waaqni jira. Akka quraanaatti haa ta'u dammoo akka seera uumamaa yoo ta'e immoo jalqaba waaqatu jiraataa achi ka'ee waaqa sana keessaa sagaleen ba'u wanta godha malee sagaleen kan maaliitu jiraanuu gaaffiidhaan si gaafachuun fedhu malee jechuudha kana. Ammallee akka sii galutti. Jechi Allah suni akka waa uumuu danda'uuf akka uumaa ta'e ni amantamu ni amantu ati. Nan amana sana jechi Allah akka uumuu danda'u nan amana garuu Allahatu dursa malee sagaleetu dursa miti akka kanaatti immoo sagaleetu waan hunduma dura ture jedhe malee uuma waaqatu ture miti laa waaqatu ture miti jalqaba sagaleetu ture. Ayyo aniifati hundee Allah odoo safarree kan hin beekne ta'eeti sagalichaan hin hoogganamu ture. Aadamillee sagalichaan hin hoogganamu ture na dhageeffadhu ayyo. Waan wayii hubachuu barbaadda hubachuu qabda malee waan hin beekne wayii booddee isaa kanatu jira yoo jette waan hundee isaa beektu yookaan ammoo hundee isaa qabataman argiteetti yoo jiraate anaafis haarawa ana barsiisuu qabdaati. Sana kalas rakkoon qabu atummaan itti fufadhu anuu kana hin fedha bar jechicha kun anuu bicaa godhadheen jira bar. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture dhageeffadhu hiikaa sii deemaan. Hiikaa deema yoo fudhatte hin fudhatta yoo fudhatte ammoo fudhanneettis taati. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture sagalichi waaqayyoon bira ture. Sigalee? Ila qoy ga asitti inni dubbichi badee ol badee gabbade dubbichi asitti sagalichi waan hunduma dura ture. Ila sagalichi jalqaba waan hunduma dura ture sagalichi jechuudha. Sagalichi kun booda waaqa ta'uu deemaaf hin jedhe. Sagalichi immoo eessa ture? Waaqa bira ture. Ila sagalichi waaqa bira ture. Fakkeenyaaf sagalicha eenyu jennee fudhannu? Kiristoos jennee fudhanna.
Saa walalaa. Sagaleen firaa sagalee eenyuuti? Booda sagalichis immoo waaqa ture waan jedhuufin jedhe la sagaleen inni kun pilaasii waaqa tokko bira ture. Sagalichi waaqa bira ture. Sagalichi kan waaqayyoo ture. Sagalichi mataan isaa uumaa ture. Sagalichi mataan isaa waaqa ture. Waaqayyoon ture. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi jalqaba waan hunduma dura ture. Tokko. Sagalichi inni waan hunduma dura ture kuni sagalichi immoo waaqayyo bira ture. Sagalichi iyyuu waaqayyo bira ture jechuudha. Waaqa tokkotu jira isa bira ture waaqa sagaleen inni kun. Sagaleen inni kuni sagaleen inni een kuni bii bira ture waaqa bira ture jechuudha. Kazzaa buhaala maaltu maal ta'e asitti inni siluma dubbichi iyyuu badee achii ka'ee sagaleen inni kun jechuudha. Inni jalqaba waan hunduma ture kuni waaqa ture. Waaqatu waaqa bira ture jechuudha. Waaqatu waaqa bira ture. Waaqatu waaqa bira ture. Akkasi fudhadhu shati bakka. Anammoo akkasitti fudhadhu waan siin galle akkasitti fudhadhu. Anammoo siin galcha yoo jedhu dajala ka'aa taati be. Dajala ka'aa taati qoyoo waan si barsiisuu barbaadu be atammoo dajala ka'aa taamudha be. Sagalichi yoo siin jedhu jalqaba waa'ee sagalichaa kana hubadhu liqimsee bira darbii isaa iyyuu laal. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura turuu isaanii amantamoo ni amantu. Dhiistee dhufte asitti garuu irra siin darbu achitti dhiisishi siin galu jettee dhiistee irra darbite. Asitti sagalichi jalqaba waan hunduma dura tureen kunii fi sagalichi ofii isaa waaqa tureen kun jarri kun lamaan tokko laa wanti itti beekuu qabdu jechuudha. Sagalichi jalqaba waan hunduma dura tureen kunii fi sagalichi ofii isaa waaqa tureen kuni nama tokko ibsa kun nama tokko ibsa. Achi ka'ee inni maal eeyyeni kunii fi kun tokko ture garuu waaqa isa kana bira turanii jechuudha. Kuniif kun walitti daamanii isa kana bira turanii matuma jaraattiyyuu. Waaqa lamatu ture jechuudha waan hunduma dura. Waaqa lama? Eeyyeni waaqa lamatu wal dura turani wal bukkee turani. Sagalee isa jalqaba waan hunda ture inni ofuma isaayyuu waaqa ture jedha. Sagalee inni kuniif inni kun tokko jarri waaqa jechuudha. Sagalee isa kanatu ofumti isaayyuu waaqa bira ture. Garuu kun isa ture waaqa bira ture jedha. Sagalee ilaayyuu sadan amma jecha sadiin kana waliin gabaabsi yoo akkatti siibsu akkamittiin siibsa si fakkaate. Sagalichi uumaadha akka uumaa ta'e eenyullee ni amana. Sagalichi Allah uumaadha. Sagalichi Allah kan Allaati. Inni bira darbite akkasumas selekti goote si galee sagalichi jalqaba waa hundumaa ture kan jiru kuni waa hundumaa ture Allaan bakka ijaaree mul'anne kanatti sagaleen isaa ture. Sagalichi isaa kun dammu uumaadha. Utuu Allaan hin jiraanne sagaleen isaa eessa jiraatare? Allahaan jiraatee ka'ee booda sagaleen isaa jiraata. Tilmaamuu dandeettu ka bartil kun ikkoo sagalichi isaa kun bee sagalichi isaa kun sagalichi baay'ee ayyuu laal. Asitti keessan ifaadha iyyuu ati waaqa keetti of fakkeessitee koo wanta jiru kiliir gochuun dandeessa. Hamma ati bifa waaqaatiin uumamte miti waaqnis akka keetti haga ta'etti ati sagalee keetu yoo ati hin jiraanne sagaleen kee jira hin jiru. Ati fi waaqni kee immoo tokkicha. Ani Allah miti annaba. Allaha miti siluma Allaha miti Allaha ta'uus hin dandeessu namni kamuu Allaha ta'uu hin danda'u. Fakkeenya fudhatiin ka'anaaf Allah yoo fudhatte ko si dhufu tasumaayyuu. Waaqa kan kee waaqa isa bifa keenyaan nama uumna jedhe sana waaqa kan keetii fi ati tokkicha. Yoo ati hin jiraanne immoo yoo ati hin jiraanne sagaleen kee hin jiru. Kanaafuu yoo jalqaba waaqni hin jiraanne sagaleen hin jiru jechuudha. Ati fi waaqni wal fakkiidha laa. Abummaa Zaskiru Ali illee odoo naa galchite Ali illee naa galchime Ustaas Ali. Ila Ali dhiisee bi'iidhnillah abbaan fedhe yoo dhufe wallaahi wabillahi kuni waaqa lamatu wal bira jira. Ila waaqa lama maa waan dubbise waan agare dubbise malee anuu fi kiyya dubbataa jira moo? Atini akkitti siin ayyuko akkitti siin galle kuni sadan qaama tokkoon fudhanna nuti abbaa ilma hafuura sadan qaama tokkoon fudhanna nuti si galee miti. Obsi nama guddaan nu jala jira. Laal meerri eenyutu nu jala jira? Guddaan rabbii tokko caabbi. Laal maqaan meeshin godhe kan obsi obboleessa kiyya. Maqaan meeshin godhe wanta
Abo walin caaf kin absu atas gabaa maal. Isa kan kan cabu maasi. Miri nagar oishi. Altakka ana wajjina saa jirta ana wajjina saa turte. Ila calli eenyu kan naanaasaa jiru namni naanaasaa jiru qofti haasa'u maa nama lamaanatti jijjiiramtu kayre inshallah billa wadi moodi taraa yoo jiraattan nam eenyunni meerri nagarree bu'aan qoy murtii moodi tara sii kennaa seensisi abbaa feete Ayyo. oo Ani iddoo kana as shubachiisuuf hin dandeenye beektaa miikiin isaa hubachiisu. miikiin dadhabee sitti na dabarsee ati immoo dadhabdee miikiin na deebistaa Ati fudhattu ko akkam godhee si ibsame ati fudhattu barbaasaniifi. Hin dadhabne ayyu. Fira altakka. qabaa jira Miikiyee Way mifra. gaafii darbuun silaa barbaachistu. jenneeran si'aa ishi Gaafii ho'i naa kennanii turanii dura. Okay. Akkanumatti ati fayyuun booda wajjin dubbattanii ani irraa beera fuftaa. Eko amma isheen mata duree biraadha kan isheen amma keessa dhattee gaaffii gaafachuuf waan tureen gaaffii sana akkan hin gaafanne keessa kan isaanii amma Ofirraa ari'u bara gaafii. maa sa'aatii meeqa fayyaa keenyarraa gaafataa ooltanii saa meeqa fayyaa quraanarraa gaaffii gaafattanii isinii deebifamaa oole hanganaa waa tokko naa deebistanii jirtu Yoom naa deebistaa iyyuu ofirraan ariitan na cubsiistanii ofirraan ariitanii fidadhee dhufe jedhee ofirraan ariitan ofirraan ariitanii ofii kee ragaan fidadha jettee badde in dhiisne ishii erga deebitee usnaan hin jenne fidadhee boodatti deebita usnaan hin jenne beekaa ofirraan ariitan dabaree kee kennitee fidaa sanaaf amma walumaa galatti ragaa bakka lamanuu hin fidatte siif ibsuu hin dandeenye yoo kana hin dandeenye ta'e ishi rakkoo hin qabu hin danda'amu jedhee irra darbina gaafadhu gaafii keetti deebi'i. Kun si gochuu waan hin dandeenyeef siif hin danda'amu ishi miikitti tarreetu gaafadhu. Ishi kun akka waaqni waaqa bira jiru in amantamu hin amantu. No. Waaqni waaqa bira hin jiru? No, hin jiru. Ishi waaqayyo kan kee akka bifa keenyaatti nama uumna jedheera. Ati akka waaqayyo keetiitti kana quba qabda miti? Miikitti dhufime. Dabarseera. Ishi milkee jalqabumaa kaafne dubbanne. ila qoy jalqaba kaastee waan tokko wanti dubbattu hin jiru qoy isa miti qoy dhiisi hamma kana dhiisi qoy kana dhiisi akkana siin jedhe ati akka waaqayyootti uumamte miti yaani akka waaqayyootti uumamte miti Isa siin jedhu dhaggeeffadhu. utuu gaafii siin gaafatin naan deebisin kaa na gaafataa jirta osoo hin taane siin gaafataa jira ati akka waaqayyoo keetti uumamte miti Ko jalqabumaa kaafnee amma gaafa laallu ragaa ati waa'ee Yesuus Kiristoos uumaadha kan jedhu ragaa sanarraa kan itti iddoo sana deemte ragaa ishee kenneen ragaa sana dubbifne ati baafte. Kanati barbaadde kanati irratti haasaa jirtu waa'ee Yesuus uumaa moo uumaa mitiidha. Isa kana miti? uumaa ta'uudhaa fi uumamarraa qulqullaa'aa ta'uu qaba. Uumamuu irraa qulqullaa'aa ta'uu qaba. Wanti tokko uumaa ta'uudhaa fi uumamuu irraa qulqullaa'aa ta'uu qaba. Ati fudhattes Ragaan jiru sanaa kennite yoo hin dhalate. No, dhaggeeffadhu dirqamni irra jiru ragaa macaafa qulqulluu irra jiru sii kennuu kooti. Macaafa qulqulluun koo hin dogoggoru macaafni qulqulluu sirriidha. Amma fakkeenyaa fi murtiin kun hin dhalate laa murtiin kun hin dhalate garuu uumaa waa hundaati osoo siin jedhee hin fudhattaa innuu dhalataadha innuu hin dhalate akkamitti uumaa waan hundaa ta'aa naan jetta. Okay, ati akka fudhatteetti fudhadhu darbe bira. Fudhachaan jirtu firaan gaara dhaqee gola dhaqee waan hunda sitti meera. Bataam itti natti inni si nama naaf iddani waaqa tokko bira jira kunis uumaa waa hundaa ta'uu isaa hin mul'isu. Si qaxxil dammoo atuu bifa waaqaati ani koo akka waaqaas yaani atuu bifa waaqaa taate waan ta'eef
atiyyuu matuma keetti bifa waaqaati jechuudha takka waaqaatti uumamte ati haga waaqaa taatetti immoo dhaggeeffadhu ayyuu sagaleen akkamitti dura jiraata osuma ta'eeyyuu amma fakkeenya ati si dura sagaleen kee hin jiraata si dura sagaleen kee hin jiraata atii fi waaqni kee tokko amma fakkeenyaaf atii fi waaqni kee tokkicha. Ummata taap godhame maal taata ijoolleen musliimaa taap godhame. Atii fi waaqni iyyuu hin beektu. Kanaaf amma nu macaafa qulqulluu nu akka fudhanneetti fudhannaa nu fudhanneerra nu ta'e. Ati dhugaa barbaacha osoo hin taane jallisuuf deemaa jirta. Wallahi wabillahi jallisuuf miti. Wallahi wabillahi jallisuuf miti. Wallahi wabillahi. Sitti maa ture akka sii galuu fi bifa aadaatiin illee gabbu'ee akka loqodaatti illee waan baay'ee sitti taasaa ture. Ati fudhachuu osoo hin taane sagalee kee gadi qabnee ilaa qoy akka nam tokko nun dhageenye joosin gurra qabadhaa mi'anaaf inni waliin haasofna gurra si jas qabadhaa ilaa dhaggeeffadhu ati akka fudhatteetti fudhadhu ati fudhachaa jirtu amma wanta achi jiru wanti si dubbifnu fudhachaa jirtu wanta argaa jirtu afaan wallahi wabillahi ilaa milkee osoo akkam ta'een fudha beektaa matsaafa kana osoo akkam ta'een fudha beektaa waaqayyo bira ilaalila jalqaba ilaa osoo akkas jedhee hin fudhadhan ture na dhaggeeffadhu milkee jalqaba utuu jedhee ilaa waaqayyo bira sagalichi ture utuu jedhee ilaalila waaqayyo bira sagalichi ture osoo jedhee ayyuun na ta'u isa kana utuu akkas ta'e dogoggoraan qabu ishi dubbadhu dursa kee sagaleen kee hin jiraata yoo hin jiraanne sagaleen kee hin jiraata utuu hin dhalatin sagaleen kee dhalatee ture ati sagaleen kun eenyu akka ta'e iyyuu hin beektu sagalichi eenyu Kiristoos jechuufi nuun akka fudhanne sarara isirra darbe ani amma gaaffii si gaafadhee saayitiin keenya waan baay'ee deemaaruu fi borganama wajjin deemaa gaaffii si gaafadhee ragaa lama fidattee lamaanuu ala na amansiisuu dadhabdu wala sirrii miti dogoggora jedheerra darbina gaafadhu. Si amansiisuu dadhabee osoo hin taane macaafichi iyyuu si amansiisa garuu dubbistee jal'isaa jirta malee sagalee maaliitu ture osoo hin jiraanne sagaleen kee hin dhalata osoo hin dhalatin sagaleen kee hin dhalata utuu hin dhalatin sagaleen kee hin dhalata atiif waaqni kee amma wal fakkiidha utuu hin dhalatin sagaleen kee hin dhalata hin dhalatu tokkoffaa kun dogoggora macaafa keetiiti garuu sagalichiyyuu immoo jedhe waaqa bira turee jedhe macaafni qulqulluu akka quraanaan dogoggoru marra fi akkuma silaa alii wajjin yeroo haasaa turre waa'ee suuraa 81 fi suuraa 2 irra jiru sana waa'ee quraana yeroo haasaa turre suuraa sanarraa na ibsannaan sanarraa kanarra dhaabbatee iddoo biraa deemaa ture iddoo biraa keessa deemee haasaa ture haa ta'u fidi iddoo biraatii idduma biraatii fidi kana fidi iddoo biraatii fidi hamma iddoo lama naa kennite lamanuun tasa akkaan fidi iddoo biraatii fiiti jalqaba na gaafatte Yesuus Kiristoos uumaa moo iddootti uumaa ta'e naa fidii sinaan jettee uumaa ta'uu isaatii fi hin fudhanneet iddoo sana fidi isa jalqaba laalle hin dhalate jedhe wanti dhalate immoo uumaa waan hundaa miti gaa innuun dhalate jedhaara akkamitti uumaa waan hundaa ta'uu danda'a. Ata isirra darbii fudhachaa jirtu atamma dhugaa barbaadda osoo hin taane kanatti deemaa jirtu falmuudhaaf deemaa jirta jal'isuudhaaf deemaa jirta isaan kana wajjin yerootti tarree teenye haasofnu hin qabnu firaaniif isheen atis yerootti warra akkasii wajjin tarree teenye haasofnu miti hin barsiifama yoo ta'e isa sirrii sachirra jiru waliin haasaa waliin mari'achaa deemudha jal'isanii fudhachuu ishi ilaa in jal'isnu mee milkee dhiisi atis amantii kee keessaa ba'i akka dhiisi macaafaaf jettee isa dogoggoroo keessatti argame amantii koo akkas jettee hin dubbatini atis akka islaamummaa bakka bu'ee miti kan sitti dubbadhu garuu jechi kun dhugaa moo dhuga miti isa jedhu irratti waliin dubbanna. Dhaggeeffadhu amma sana fudhachaa afaan Oromoodha inni kun ganaa wanta beeke quraana keessaa kennime uumaa ta'uusaa quraana keessaa kennime ni fudhatta quraana keessaa ayyu. Yesuus Kiristoosiin quraana keessatti akka isaa ta'e ni amantaa? Ni namana tolchee.
tolchitee ni fudhatta uumaa amantaa? ta'uu isaa quraana keessaa uumaa ta'uu isaa ni fudhatta. Yesuus Kiristoosiin isa qur'aana keessaa Iisaa bin Maryam, Iisaa mucaa Maryam isa jedhutti ni amantaa? Isa ammoo seenaa quraana balleesse ati ayyuun osoo abbaa qabdu ayyuu jimmaati jimmaa osoo jiru ati maqaa haadha keetiitti ni waamamta. Dhageessee beektaa? Okay, abbaa qaba ture jechuudha. Yoo qur'aan akka macaafatti eeyyee maqaatti baaftee. Abbaa qaba kaa eeyyan sagalichi kun hafuurichi dhufe sun maalidha? No. No, dogongoorteetta. Sanyiinsaa Daawit, sanyii Daawitirra abbaan isaa Yoosef inni macaafa keessatti barraa'e kana. Abbaan Yesuus Kiristoos macaafa keessa kabaarre eeshi. Ilma Maariyaam illee ni jedhama. Ilma Maariyaam ni jedhama macaafa keessatti. Ilma Maariyaam inni ilma Maariyaamiin yaani inni quraana inni kun iskilaafan qabu garuu akka inni ilma Yoosef akka inni ilma Yoosef ta'e dubbattee jirti Maariyamaan. Isaayaas raajichi boqonnaa jaala lakkoofsa gadi irratti dubbata. Yohannis illee akka waa'ee isaanii dubbata. Kana dhiisi waa'ee Yesuus Kiristoos. Ati ni amantaa uumaa ta'uu isaa quraana keessaa hoosii kennu. Qur'aana Iisaa isa qur'aana keessa jiru jettee in amantaa ati. Iisaa ni nama tolchee nama sanuu tolchee. Ishi in amantaa yoo ta'e jecha inni qaala inni abadullahi aataani alkitaabu waja'alanii nabiyya jedhe in amantaa. Dhiisi kana gosho. Ni amantaati Arabe akkasoo ta'e iddoo asii kennuu fi iddoo atamma akkasitti Iisaa ergamadha itti naafatu kun quraanni kun faalama haqaa faalama qaba ka. Qur'aana keessatti faalama ka qabu ni amantaa quraanni. Ishi kun macaafni akka ibsuu hin dandeenye ni amantaan dhaqna gara qur'aanaa. Hin fudhadhu siififuu hin danda'u malee anaaf tolchee nan ifa. Sahih akkasii dhugaa jettaa xiqqoo bishaan tolchee nan fudhadha bareechise ayyoo kolaal. Bishaan dhugi kamee bishaan dhugi maalu bishaan dhugi tasgabbaa'e xiqqoo. Sii kennu burcuqqootti qur'aana keessatti qaala inni abadullahi aataani alkitaabu ja'alanii nabiyyaa jedheeranni. Silaas nuu afaan Arabaati yoo rabaatan malee afaan Oromooti isin dhaga wallaan rakkoo keessa. Qaala inni in jedhe inni aataani qaala inni in jedhe inni ana abadullahi an gabricha rabbiiti an gabricha allaati aataani alkitaaba kitaaballee naa kennee jira waja'alanii nabiyyaa ergama akkasumas nabiyyiina godhee jira jedhee dubbate qur'aana keessatti. Eentu jedha akkas eenyu jedha. Fira Allaan eenyudha? Allaan eenyu ayyuu? Gurbaa namni tokko dubbata maal? Dubartiidha bar. Namni si waliin dubbata. Maa namoota ta'anii waa tokko dubbachuu danda'an jiranii dhiisatti murtii. Ani kan dhiiraa jalqabeen taa'u jira dubartitti nama lamaan akkamitti maal taata? Kottu ayyuu. Allaan isa na uume. Allaa isa si uume naan jedha. Ilaali amma as fidan achi keessa dide waf yellamu achi boodammoo qur'aanatti deebi'an. قرآن كيساتي مو نبي إنساني قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا جدي الله سنومي الله سيومي نانجتي إيه سيومي الله أنا تو سيومي أنا تو نما أومي كان جدو ما قرآن كيرا رجع منافج أما أنا دربي قرآن كيسي وانت بدينا فونو كمنو أتيس وانت أسي إن دبدي كان دبدي كان أكد دبدني أمانتا. Oke isa ko akan furadhutan furadha isa naata anaaf ati quraana keerra allaatu anatu uume elaffiris inni waa bukkeen qabamu jette si uume sin jette aboo milkatis qabbay waan si jedhu ayyu no obsime gurba dachi mena yefatu khatu ragaa kana naaf fi obsime iddoon itti nama aboo obsime tas qabbay Tussee iddoon itti uume allaan kun iddoon itti tussee dhuma uume ana miti iddoon itti tussee uume quraana keerra naaf deema iddoon itti ana tume ana kan jedhu nuyi fontaane ana gandee beebii kiyya kenniif beebii kiyya murtii kenni beebii kiyya gurba maal taate subhaanallah Yesuus Kiristoos waaqa jettanii amantan qaamni Yesuus irratti nama ta'e kan humniti olirraa kan namni biramu hin jiru lafarratti. Murtii ta'uu geelaatti darbii qaama atam hongeelatti darbii qaama. Dhaggeeffachaa jiru. Dhaggeeffadhu kan masate dhaggeeffadhu. Qaamni Yesuus Kiristoos ajjeesuufis akka fedhe godhuudhaaf olirraa humniti kan namteef jiramu hin jiru lafarratti. Murtii waa'ee hongeelaa keessaa baatu.
Bar Murtii ila galgala kana waa'ee Quraanaa dubbataa turtanii bar. koo. Murtii qoy biki la qawa dhufe as biratti boy biki murtii Sirallee boca malee hin beeytanii. Ishi. wacaa miti kunoo ilaali viidiyoon si baadhu gaa rabbi ilaalmee kunoo ilaali siraajaan qaba maatii mulumaa sin mul'isa ilaali kanumara atillee kanumara salaaltaa kunoo ilaalmee ilaali nan qabaa tolchee beeyas Laal kaayyoon tiyya waa laaluudhaa miti waa laaluu raajaan qabu. Waan isin jedhe qaamni Yesuus irratti humna qabu lafa kanarratti olirraa waaqarraa kan namteef jedhamu hin jiru. Yesuus waaqa jetteeti namummaa isaa keessa waaqummaan ni jiraami. Qaamni Yesuus irratti Yesuus akka barbaade godhuudhaaf olirraa humnitii lafarratti kan namteef hin jedhamu hin jiru. isii siif hin deebisu maaliif siin deebifne beektaa murtii nagaafadhu wongela kana yoo si barsiisa jedheesi ati akka barattu hin jirtuyyuu wongela kana kan barachuu dandeessu ayyaana kiristoositti gortee ayyaanicha kana fudhattee hafuurichi kun yoo siif kenname malee hubachuu hin dandeessu. Kanaaf adamma shaada qabachuun barbaada waan ta'eef gaafii qabadhee dhufe alii wajjin dubbachuuf ture fakkeenyaaf dhiifama naa godhiti. Carraa naa kennuu hin dandeenye garuu yoon si gaafadhe ati naa deebista dhee yaadu. Shaadaa miti faa qabaddo barbaadde shaadaan taakeetiif qabatta malee nu beekan qabattu waan isin jedhu. Laale ka adamni amma agartee naamusni sirraa mul'atu agartee ati laa darra guddaadha. Na dhaggeeffadhu gaafiin gaafadhaa fi shaadaan qabadhaan walitti hin dhuftu akkanuma seentee shaadaan qabadhu osoo hin taane gaafiin gaafadhachuu mirga qabda. Maal qabachuun barbaada maal hin qabatin. Maal gaafachuu barbaadde? Maal gaafachuu barbaadde silaa? Ani shaadaan akka asirra koo keessa saniibe. Qoy nam tokko dubbadhaa kan wajjinaati. Nam tokko dubbadhaa mee? Ayyu okay fira dhiifama. Murtii koo anis shaadaan qabachuu barbaada. Ayyuuni isammaa rabbii tokkichi anatu uume kan jedhu. Ana milkeessuun taaneetu seeyyuu haa ta'u waan barbaadisa ta'u allaani anatu uume kan jedhu ayyuu naaf iddeenan har'a shaadaa qabadha. Isa nuyi miti sanaa miti ani duwwaa rabbi tokkichatti miti tokkichi sana duwwaa. Kanarra ayyuu har'a shaadaa kana qabsiifta ragaa kanaaf iddeenan. Anillee dhugaan qabadha dhugaa ammuma sidii qabadha dhugaa rabbi. Ayyuu mudidara gootuun akkan. Miki deebi'ellee maal akka naan jedhaa turan beektaa asirratti ayyuun fa'aa yaadata gaafisa maal akka sinii fida hidhee biraa beekeeti deebisanii narraa fudhachuudhaan maal ture beektaa? Ani akka duuka bu'aa Yesuus Kiristoosiiti duuka bu'aa Yesuus Kiristoos duuka erga bu'ee abdiin qabaa Yesuus Kiristoosi dhufee isin fudhadhaa iddoo hin jiraadhu akka jiraattaniif naan jedheera jeenata galuuf immoo abdiin isin qabdan maa jedhee gaafadhee naani isinii naa kennaa tura musliimummaa fudhattee musliimummaa duuka kee duwwaani akka jeenata galtu maleekoonni ni dubbatu naan jedhaa turan maleeka jeenan nurratti banama naan jedhaa ture beektaa haalli duraan dursee ergamaa keenya Nabi Muhammad irratti jeenan isarratti banamaa inni ammoo jeenatan galaa naan jedhaa ture. Digaleen achi keessaa murtiin iddoo jeenanni Muhammad irratti banamu yoo naaf kennite an dhugumaan shaadaa sii qabachuu barbaada. An ammoo jecha Muhammad siifan kenna ammuma sii kenna sa'aatii ammaa kanatti an shaadaa sii qabadha jedhana dhugaa rabbiin bule kunoo. Ayyuun eessa buutee fira? Indo katu garuu gaafii gaafatte bee. Asuman jira wallahi. Ishi dubbifadhu milki dubbifadhu ragaa baay'ee si kennuu danda'a baay'ee dubbifadhu kana. Kanan barbaade immoo dhaggeessa miti otoo hin dubbisin dura iddoon itti ani. Waan hunda. Eeyyee ani only rabbi tokkicha jettee isa si uume naan jette isatu si uume jette rabbi tokkicha si uume jette. Kanaaf ani jedhee iddoon itti dubbatu anatu. Inni yoson fudhadhu isaaniin fudhadhu ana duwwaa tokkichicha duwwaa tokkicha jettan mini isa tokkichicha duwwaa ana duwwaa. Kunoo si dubbisiin jedhaa jira. Dubbisa tumti. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. إن شابساتا. Dubbistu akkuma tolette dubbistu. No, aku fi betafsira cabsata. Ayyuu mudidara guutuun hakan.
موديتر أفعال جتون المنساجرة كنو أفعال المنساجرة التي الذي فرا خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على الأرش الرحمن. إيش أفعال رمون بفرق مفلي واللي كنوا أفعال إني رمون تيجي تأجر. أوكي إني إني سميت سمير في دجي akkasumas waan isaan lamaan gidduu jiru hunda guyyoota 6 keessatti uume. Ergasii arshii irratti haala isaaf maluun ol ta'e. Ar-Rahmaan Rahmaaniin kanaaf haala keessa beekaa ta'een si gaafadhu jedha. Ani dhamoo innidha. Ani kan jedhu si gaafadhe. Eenyutu dubbata Qur'aana kana? Eenyutu haasa'aa jira Qur'aanicha? Inni 8 Nabi Muhammad miti? kan ergamaa Nabi ta'edha. Muhammad miti? Quraanichi kan ergamaa ta'edha inni 81:19 irratti. Ergamaa eenyu? Ergamaa ni jedhame. Ergamaa eenyu jedhame? Ergamaa abbaa barbaadeessaa ta'u ergamaa abaluun jenne kan ergamaa ta'e malee kan Jibriili. Achuma keessatti ergi sila waan ifa godhamaa ture keessan deebiin ofii kee olii gadi jaanjoktee dadhabde. Ayyuu achiin deemnu dhiisa amma achiin deemnu amma du'a mata duree. Walumaa galatti Ani iddoonni jedhu anatu uume kan jedhu. ishi inni samii fi dachii uume akkasumaan kuni ragaa siif hin ta'u. No, an isa si uume naan jettimti iddoonni itti anatu uume kan jedhu dhala ayyuu ko kanan si gaafadhe maal afaan oromoo dubbanna waayyuu maa waliin gallu maal bareedu iddoonni anatu uume kan jedhu. Obsi. Ani hojii inni kun eenyu jettanii basirra ko ana kan jedhu si jira. Ana kan jedhu yoo si fidan inni kun eenyu jettu. Ana kan jedhu naaf hinnaan anaan jedhu amma shaada si qabaddaa murtii. Ana kan jedhu yoo dhufe usus shaadan qabatanii ana kan jedhu yoo dhufe inni sun eenyu jettu ana kan jedhu kun eenyu jettu. Inni dha inni kun ko abbaa jechaarus hin beekamne abbaan jedhus inni dha abbaan isaa hin beekamne. Kas gabbaayisii baasa. Ana rabbi ila. Qoy si baasa. Qoy si baasa callisi. Okay, ayyuu. Natti fakkaata kanarratti 62 irra waan jiru se'a qoy. Eshi Allahu khaliqun kullu shay'in. Rabbiin uumaa waan hundaati. Eeyyuu jechaadha. Kanas Rabbiitu anatu jechaadha moo nama biraatu jechaadha? Ayyuu afaan oromoo dubbanna maaf waliin gallu ayyuu. Koo afaan oromoo dubbanna. Ila Qur'aanni Rabbiin akkas jedha. Jedhi Muhammad jedhala. Jedhi Muhammad. Muhammad maal jedhee dubbata? Rabbiin uumaa waan hundaati. Inni waan hunda irrattis tiksaadha jedha. Uumaa waa hundaa ati wantoota keessan jirtu? No, kanan si gaafadhe jechuun dachii samii fi nama qoy asitti ifa sii godha. Ila Rabbiin subhanahu wa ta'ala hatta suuraa ikhlaas irratti gizee qul huwa Allahu ahad jedhi inni Allahan tokkicha jedhe malee ani Allahan tokkicha hin jedhu. Because inni afaan saatiin miti kan nutti dubbataa jiru inni nutti miti. Ergamatu nutti ergame malee nuti isarraa fuune miti. Sile sheekini jecha rabbiidha. Rabbi dubbachaa rachaan turre maal ijoo? Jedhi jedha. Ila Rabbiin jedhi jedha. Qoy Rabbiin Allahan tokkicha jedhe amma qul huwa Allahu ahad jedhi inni Allahan tokkicha nu'iin jedhaara jechuudha. Kanaafi akkamitti jedhaa jira Nabi Muhammaditti hima. Yoo seshinaan fudhadha ishee jechi Quraanni kun immoo ergamaa jechaara malee Rabbi miti jechuudha. Ergamaatu jedhu. Waa'ee ergamaa kan hammasitti dubbatamee jira. Waa'ee ergamaa sirriitti fu'aa godhee adiin akkamitti dubbatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhe qoy dhaggeeffadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ruuhul amiini yookaan immoo ruuhii amanamaa taate ergamaa yookaan Jibriil jedhamutti in dubbata. Jibriil ammoo in bu'ata. Bu'ee eessa kaa'a ergaa sana dubbii sana eessa kaa'a? Onnee Nabi Muhammad irra kaa'a. Isa onnee isaanii irra kaa'a. Qur'aana keessatti sila sirriitti
fu'a godhee aliin isin ibseer tokkoon ishii jettanii fudhatanii. No, aliin kan inni jedhee quraanni kun kan rabbiidha. Rabbitu dubbatee. Kanaaf anis kana isa amanuu mitiire. Kanan iyyuu kana si gaafatu. Kanaafuu quraanni jecha rabbii akka ta'e sila si amansiiseera waan ta'eef rabbiin uumaa waan hundaati. Kanaaf iddootti rabbii of danda'e ani jedhu hin jiru jechuudha quraana keessa akka jennee dabarra. Iddoon itti of murteessee ana kan jedhu hin jiru. Eshi tokkummaa waaqayyo ofiisaatii dhufee dubbateera moo ergamtootatu akkas jedhanii dubbatanii naan dhageesse. Macaafa qulqulluu keessa jira iddootti waaqayyo isa kana macaafa qulqulluutti hin deebinu isa kana iddootti waaqayyo uumaa anatu uume kan jedhu. Waaqayyo ofiisaa waan sitti dubbate fidi. Hamma fakkeenyaaf kun asitti rabbi uumaa waan hundaati. Waan hunda yeroo jedhu anasis lafa samis waan hunda dabalatee rabbi uumaa waan hundaati. Akka macaafa qulqulluu kanas gaafadhe amma gaaffii irratti gaaffii nan gaafatiin gaaffii irratti gaaffii nan gaafatiin. Rabbi uumaa waa hundaati. Ayyu yeroo tokko ni dhiisu. Iddoon itti rabbi of danda'e rabbi tokkicha of danda'e tokkicha ittiin of danda'e iddoon itti anatu uume kan jedhu jira moo jiru. Hayyu yeroo tokko murtii qoy ilaame ati jechicha yoo rabbiirraa malee dhageesse malee jechicha yoo rabbiirraa dhageesse malee in amantu yaani already rabbi dhufee yoo sittime malee. Quraanii jecha rabbiidha jettanii akkas jedhamtiire moo akkasin jettotti. Quraanni erga jechi rabbii ta'e kunoo dubbataa jira. Rabbiin uumaa waa hundaati siin jedhaa jira maaliree? Kanaaf immoo nama biraatu jechaa jira rabbiin. Rabbi eenyu? Eenyu jetta qofaati. Callisi ati namichi firaa jedhamtu uskut in xammifammik. Callisi ati. Ayyu afaan Oromoo danda'a. Amma fakkeenyaa fi gara matsaafaan deeminu. Afaan kee qabadhu siin jedhe xammifamme jechuun afaan kee qabadhu jechuudha. Naan barsiistu rakkoo qabu. Amiikiin waan laaf dabarsuu fi ansi karas deebisuu fi ayyuu bee akka waan hubattu. Isin qoyyaa maal na seetan kan walitti na daddabarsitan ana akkasitti ragaa ifaaf bilisa naa fida jennaan joonjaatanii dadhabdanii amma bakka dadhabdanii quraanni jecha rabbii ta'uu sila isinitti agarsiise miti rabbi immoo uumaa ana na uumuu isaa fidii jette rabbiin uumaa waan hundaati. Inni uumaa waa hundaati. Rabbi uumaa waa hundaati. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allahin uumaa waa hundaati. Allaqe daqqaqe. Allaqe anatu kan jiru jechuudha. Iddootti rabbii quraana kanarratti of danda'e anatu jecha koodha jedhee iddoon itti ana jedhee kan dubbatu hin jiru jechuudha. Yesus annan du'e jedhee dubbateera malike Yesus annan du'e jedhee dubbateera. Gaaffii irratti achi deebiin. Yohaannis tuyyi in ajjeesanii jedhee dubbate. Isa kana mata duree walitti deebiin. Isa kana walitti deebiin. Waan kan kee keessa hin jirre ilaa fidish. Yesus Kiristoosii na ajjeesanii guyyaa sadi boolla keessa tureeni ka'e jedhe wallahi wa billahi rabbi nagaan nan bulchine amma kiristaanummaa sii qabadha. Wanta wanta walitti deebiin. Bor walitti deebina sakana boriitu waaqayyo nagaan walitti deebi'uu dandeenya. Ibsaa kootu ilaala kana duwwaa baree deemuuf ibsaa kootu cufachaa jira jiru. Ayyu galgala guutuu quraanaa dubbataa jirtan. Jira moo jira? Wangeela isaanii kanaan harkaa buusaati. Infiduu wallahi gaafii takkaan wangeela irraa gaafata gaafata. Gaafadhu ishii gaaf tokko. Murtii dhaabbadhu namnis wangeela deemee sirraa fuudhu jiru ati hubachuu waan hin dandeenyeef qoyi dhiyeessini quraana kan kee dhiyeessini. Ni buusa yoom fudhanne ni buuta. Buusa sabii keessa na buusta na buusta sirra na buusta malee. Na dhaggeeffadhu. No dirqamaan miki sanii miti miki ilaalee bisan dhaggeeffataa jirra. Bikiyee. Mee na dhaggeeffadha. Dhiifamati naa hin jatti simee naa hindi. Mee dhiifama maal jira gabbaadha. Na dhaggeeffadha filis. Waan isin jedhu mee waan isin jedhu wangeelli keessan xaafanii qulqullaan hundinuu gaggeessitoota hafuura qulqulluutiin xaafamee jedha. Wanni xaafame kun dubbiin xaafame kun dubbii eenyuti jecha eenyutu xaafame jecha eenyuti murtii wangeela irra jiru amma sa'aatii kan wangeela irra jiru maaliif maqaataati quraana qaraatee taa'iti gaafii kan kootii
Gaafi kun An sii fudhadha ana gaafiif qophaa'eera. Ila biikiinis gaafiidhaaf Sambooda na dhageeffadhu kaasa na dhageeffadhu. Sambooda waan barbaadde na gaafadhu waan barbaadde. sii fudhadhu burti. Oroba sii fudhadhu kana maaliif sii fudhadhe beektaa? Aboo na dhageeffadhu please na dhageeffadhu. Tawgeela anis kaan sii fudhadhu. Biikiin sii fudhadhu tawgeela anis sii fudhadhu. Gaazexaa namni barreessanatti asin deeminiti waan isin jedhu wangeelli jecha eenyuuti. Wangeelli jecha eenyu ta'e isaa dhufe. Deebisu amma kun ayyuu sira dubartiitu seenaa dubarsiisaatti quraana. Ati ayyuura qaraatee ta'ootee quraana kee dubarsiisaati nama lamaani na dhageeffadhu nama lamaani mee na dhageeffadhu nama lamaani tii dubartiidha. Hani ani uzaame guutuu mootii qabadde caljeetaa isin dhageeffatu jiru. Nama lamaan intala dubartiidhaatti iyyuu jirta nama lamaan. Xiqqoo shalleen saalfattanii. Maal abbee barumsa barataa barumsa barachuun saalfii qaba. Nama tokkotti barsiisaa yeroo kilaasii keetti yeroo barattu bee barsiisaa waan gaafa deebi ila burtii dhageeffadhu. Fira mee dhageeffadhu kaasa mee dhageeffadhu laa dabaree walii dabarsaatiin ilmi namaa dabaree walii dabarsaatiin nama dabara malee nama lamaan dubartii akkatti kam namni wal moggaayya. Eshi sirrii biti burtii tokkotti bichaa dhageeffadhu. Ati darra nama guddaadha. Dhageeffadhu. Tokkotti bichaa dhageelle. Burtii. Ati gaafa kilaasii keessa teettee barumsa barattu barsiisaa waan si gallawi iyyitee gaafachuu qabda. Monitor guutuu naa kan ayyu namaan galcha nama tokko ajjala jira. Kenneen jira murtii. Ayyuu dubuusuuf ta'a barbee dubuusuuf mannaa keessi jechaa jira. Dhugaa rabbii isin hin buusu dhugaa rabbii isin hin buusu. Burtii dhugaa dhugumaa si jedhaadha. Dhugaa dhugumaa si jedhaadha. Amma gaafii biikii gaafate irratti itti aansee anuu ayyuu dhiisee si gaafadheeti gaafitti jas itti dhufeetiin dhuguma rabbi anshaada si qabachuuf ta'a kun si karaakkaruuf illee ta'u. Dhugumaa si jaa quraana maalan beekuufa si gaafachuu waan barbaadu ta'u waggeelaa bira darbuudheera waggeelaa dhiisi. In gaafatta ustaaz Baaruddin dhufee jira in gaafatta waan barbaaddees. Macaafni jecha jara kanaati laakunu akkana jedha waan hin jaallannes kan cubbuu isaa na keessa jirutu na hojjechiisa malee anatu hojjeta miti jedhe inni cubbuusa kan hojjechiisu eenyunni mul'ata ammas hin jedhamneef akka ol of hin qabnetti waan garaa koo keessa na waraanu ergaan seexanaa anaaf kennamee na rukutuu isaatti ol of qabuu irraa na dhowwaa jedhe. Ayyuu maaliif baqattu si quraana maaliif baqataatti qo'eesi waatti beektu baname bar waa meeqa sii baname ragaa waa meeqa sii baname quraan rabbi waa hunda uumuu fidi jennaan rabbi waa uumaa waa hundaati jedhee sitti agarsiifnaan jecha ana allaana ka jedhu sii jedhe biikiin barbarbe ayyuu si hubattu gaafii isaa amma fakkeenyaaf waggeela keessaa hoo sii fudhadhe yeroo Yesuus Kiristoos biilaan deemaa waggeela barsiisaa ture ofii isaatiiyyuu allaan iddoo itti dubbate qaba. Yesuus Kiristoos ajjeefamuu isaa Yesuus Kiristoos in ajjeefame iddoon itti jedhe fidi jaruma wantini ummatoota warra maaloo jedhaman sanatu gooftaan ajjeefamee jedhanii dubbatan malee Yesuus Kiristoosiin ani in ajjeefame jedhee dubbateera. In ajjeefame jedhee dubbateera. Tolchee ilalaal dhaqee barattoota ilala dhageeffatu ayyuu sii kennaa sallee ammuma sii kenna dhageeffatu ammuma sii kenna. Akkuma sii kennaa qoya ayyuu dhalageeffadhu dura dhalageeffadhu ayyuu atillee akka si balleesse burtiin. Maal sii banu fidi waan sii banu fidi. Fira deebii tokko waalda ragaa waan neessituun qabdu hamma isheen gaafiin gaafadheef deebinaa laattutti. Yookiin jiru akkasittiin hin jiraatu kaa hoo. Maal jiraata? Ayyuu dhageeffadhu. Ustaaz Baaruddin obsimee. Biikiin gaafii sirriitti gaafatee dhaabame. Kuni bar quraana jechuun jecha ergamaa rabbiitiin barreeffame isinuu barsakaaramii abbaa argeetiin barreessee dubbateenu jecha waaqaati jedhaa jirtanii akkamitti jecha ergamaa rabbiirraa dubbatameen jecha eenyutu jedhe jettu. Ayyuu quraanii barikoo be allaatu dubbateera yoo ta'eeti be waggeela keessaa iddoo allaan itti dubbatus Kiristoos irra darbee ansilaakee yoo jette sii kenna. Allaatu dubbateera yoo ta'e quraana kana keessatti allaatu si uume jechi jedhu akkamitti dhabama? Bilikkitaanis ta'u akkamitti dhabama? Akka biikiin gaafii si gaafate maal jechuun maal jechuudha? Allah kalaqa waa hundaati jechuun maal jechuudha? Rabbitu waan hunda uume jechuun maal jechuudha?
namni tokkotu dubbadha. Allaan uumaa waa hundaati jechuun maal jechuudha? Khayr inshallah. Kana qofa miti baay'ee iddoo baay'ee irratti siintanii si jechuu danda'a. Kunoo iddoo kunillee akka jiru ragaa itti argachuu dandeessu jechuudha. Suuraa Zumar lakkoofsa 3962 irratti illee, suuraa Al-Anbiyaa lakkoofsa 2130 irratti illee, suuraa Al-Baqaraa lakkoofsa 2117 akka jiruun kun jechuudha. Iddoo akkaataa Allahan nama waan hunda itti uume kan mul'isudha. Kanaafuu ofii keessanii waan intini hin jenne keessanuu warri sakkaaraamiin farshoo dhuganii seexanana keessa wawwaraanee dubbadhu naan jedhee dubbate namichiyyuu akkasi isayyuu sinoo jecha waaqaati jettu arraba kee amantaan kee arraba akka amantaa qoya akka ila ragaa akka quraanarraa ilaa qoy amma milkee mee hubadhu atumti jecha na gaafadhu milkee na dhaggeeffatu yeroo tokko milkee yeroo tokko na dhaggeeffatu akkatti miti kanatti na hubachiisu akkatti miti kanatti na deebina gurba koy wajini yeroo tokko Ustaz Baharuddin waliin haa dubbatanii koy yeroo tokko hayyu dhiifama. Ofii isaa bu'e. Kaayoo galche. Ila ani amma kan hin jedhe mee maamiyyee mee rabbii jedhaati ila qur'aanni akka jecha rabbii ta'e beekee ragaa qur'aana keessaa na gaafate rabbi uumaa waa hundaa ta'uu jedhe ragaa 2 fi 3 in fidee fi ala ragichi dhugaa ta'u kan keenya daayirektii wanti barraa daayirektii dhuma barraa akka kan jiraa miti waaqa 3 jechuu tokko Maatiyos tokko Maarqos tokko Phaawulos irraa dhaqamee fuudhuu miti qaxxitaa aayata tokkorraa rabbi uumaa waan hundaa ta'uu isaa agarsiisee fi kanuma immoo eenyutu jedha deebisee Qur'aanno anaaf akka ragaa kiyya ta'uu beekee Qur'aana irraa gaaffii na gaafate achi kee immoo kunumti na namansiisu jedha isin namansiisu isaa ta'u dubbadhaa sagaleen kun dhaga'amu Ustaz Baharuddin dubbadhaa illee hin dhaga'amu. Rakkoon hin jiru kaayyoo hin dhaga'amu akkam nagaa jirtaati. Sagaleen kun jira. Akkam nagaa jirra hayyuu irra gaaffii qaba. Rakkoon hin jiru gaafattee bichaa bahu osoo hin ta'in hin gaafatamtallee gaaffiin kee maal ture? Gaaffiin kun gaaffii ijoolleen kun sin gaafatanii gaaffii isaanii otoo hin deebisinii iddoo biraa maaltu deemuu sin geesse? Sanii miti sun ammoo ka qaama biroo asirratti ammoo dhuftee nun kassabtuu gaaffii qabdaati islaamumaarraa. Jechi ka gaaffii isaan sin gaafatanirraa hunda leeshin gootanii kaatanii gaaffii sin gaafachuu qabdanis gaafachuu qabdu malee kanamaa dhiisii gaaffii sanas darbitan iddoo biraa dhaqqa'uun lakki qur'aanarraa dogoggora qabdu achirratti. Rakkoon hin jiru illaan dogoggora ammoo tinuun sirreessitu walumaa galatti gaaffii dhuunfaa keetii uf dandeettee islaamummaarraa gaaffii qabda namatti erkatin kamaal taate gaaffii namatti erkatin. Gaaffii nan qaba gaaffii masanan qaba gingaru gaaffii sana too keessa ton xumurii maaliif iddoo biraatti ce'u geessa? Gaaffiin isaanii maal ture beektaa? Si gaafachuun kun maal fayyadee isaaniif hin deebine? Eegan gaafanne si gaafadhuure gaaffii. Nama sanitti kenni Kaayyoo nama si biraa waliin jedhaa jirtan sanitti kenniti gaaffii yoo qabaatte yoo waan na dubbisaa jira mee dubbadhaa waliin nama na dubbisaa jira dubbadha. Yookaan gaaffii si gaafannu Kaayyoo mee gaaffii tokko nu deebisi waan nu dhibee Kaayyoo sagaleen kiyya jira Kaayyoo
Ma nagalcha itti sente mire kayo maali ma jalleftare kuno commenti afur motion to jala kana jira nagalcha itti sente bar beekaa callise mammii dhiisi ati rakkoon qabu in beeku gudii jaraa beeku miti والله بالله ندي ببرنا ندي ميرا كيسا سينين ولي خير إن شاء الله الصبر على هذا فيه سجد ميادة إيمان دي سمالي جتشودا إلى قرآني رجاء إسلام ما وان فدي الرتي غاري ساتا وبدا قرآن في حديثة إني كان جدي حديثة ومتي قرآن الرجاء نافكني جدي اللهان أما وهنداتا أو في دي رجاء جدي نا أمو ساجدي ربين أما وهنداتي رجاء جدي في ديفي كانوا ما ينجو جدي جدي بسي غير إن شاء الله والله كونوا هي عندي injiruga nama ajaiba bar wanticha kamitti nama ajaiba beekta inni allahani kalaqa waan hundaati isa jedhu waggaa argu onneetu isa dhoo'e maaliif kan jiraan moosoo yesus gooftaadha jechuudha fi yesuusiin bakka tokko fuutee yookaan maatiyos maarqos keessaa fuutee achi kaatee immoo gooftaa isa jedhu immoo wala phaawulos keessaa dhattee fuutee achi immoo isa jedhumo dhattee wala seera uumama bakka ta'e way keessaa fiddee walitti idaatee yesus gooftaadha jed kuno inni waa uumama waa hundaati jedheen inni allahan uumama waa hundaati ragaa ifaaf bilisatti afaan isaan dubbise kanuma eenyutu jedhe achi deebisee kaayir inshallah ala kulli hal zaan illee kuttee jirti borii guyyaa jumaa waan ta'eefi bi'idhnillah anirrafa yoo kan dubbattan taatan illee dubbadhaa keyyata tokko dabalee jiru inume kan jedhuun kenneefi lakki jedhe Sinema. Amma waldarratti macaafa qulqulluurraa mulu wangeel akkas taate kan jedhu jiru. Amaanueliin akkasii kan jedhu jiru. Neka jiban jechuun. Kottu sinema akka maalitti sin jedha. Malee kan itti amanamu tokkicha ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos tokkin Waaqayyo tokkotti kan inni yamannu. Ilmatti immoo abbaatti amantatamu. Isaan maaltu garaa baase sintu carachare malee. Maato ilma jecha abba jecharta abba jechuu fi ilma jechuun waan adda addaati. Isaan tokkuma bar. Mee isa tokko ta'an. Osoo ilma jettu osoo abba jettu akkamitti tokko ta'an namni yoo tokko ta'an barsi jammar tokko jechuun maan tokko jedhu kun as falligimi kun hin barbaachisu yoo tokko ta'an eega tokko ta'an bar tokko wanti maan jecha kana nama fayyachiisuu hin jiru maaliif wanni tokko bar anam bira deddeebi'ee ani nama tokko hin jedhu maali as falligimu amma ifaan nama tokko wanni ifaa fi ifaan tokko jedhamu hin jiru yoo tokko ta'e kun gaafii keessa illee hin galu yaada keessa illee hin galu yoo tokko taate tokko wanni tokko yeroo hundaa tokko malee lama ta'uu hin danda'u. Sigalee ebaluu fi ebaluu tokko fakkeenyaaf amma Habiibii fi Haayidar tokko jechuun amantaadhaan tokko ta'uu dandeenya yaadaan tokko ta'uu dandeenya gosaan tokko ta'uu dandeenya hiriyummaadhaan tokko ta'uu dandeenya waan baay'een tokko ta'uu dandeenya. Maaliif garaagarummaa keenya waan jiruufi adda addummaa waan qabnuuf tokko jedhama nuti. Sila garaagarummaan qabaanne akkasin jetta osoo wal keessa jiraanne wanti tokko jedhamu hin fayyadamu as biratti. Jechuummaan kun hin barbaachisu. Jechu kun waan lamaaf sadii fi tokko wanni jedhamu kun yoo garaagarummaan jiraate. Ifa isa dhayite. Ani fi hamdiin tokko gaafni jedhamu yoo waa lamatu tokko jedhama baay'isawee. Wanni tokko hin jedhamu yoo aslan tokko inni tokko waan ta'eef mormiin barbaachisu jechuu hiyya. Kirkiriin feesisu jiru. Abbaa fi ilma jettee kaatee tokko jechuun hin ta'u waan hin jirre. Ilmi waan biraati abbaan waan biraati. Haati mana waan biraati abbaan mana waan biraati. Obboleessi waan biraati obboleetti waan biraati. Obboleessaaf obboleessi tokko jechuun dhugaadha abbaadhaan haadhaan tokko biyyaan tokko afaan tokko jechuu dandeessa. Eega tokko ta'e bara wannummaan tokko jedhamu hin barbaachisu tureyyuu. Kanaafuu abbaa waan biraati, haatillee waan biraati, ilmillee waan biraati. Erga gooftummaan kennameef himaan.
Gooftummaan kennamuuf dhiisu illee sun bara waan biraati bara sun aangoodha bara. In kennamaaf irraa fuudhama. Yoo barbaade waan barbaade gochuu danda'a. Eenyu? Yesuus Kiristoos waan barbaade gochuu danda'a bar. Gooftummaan erga kennameefi. Eessatti waan barbaade gochuu danda'e? Wanti inni dadhabe du'aa kaaseera maaltu dadhabe? Bakka inni homaa gochuu hin danda'u jedhu siifitu. Namummaa isaatiin inni foon uffachuu isaatiin. Waan fedhillee haa ta'u inni ani homaa gochuu hin danda'u bakka jedhu siifitu hin jedhe bara. Yeroo sana foon uffatee jira bar. Ishi yeroo kamiree kan inni lafee Yesuus Kiristoos biyya lafaarra kan inni dhufe eekkoo cubbuu keenya laa waaqa isa jennu hafuura qulqulluu yookiin Kiristoos wajjin walitti nu araarsuudhaafitu garaa Maariyaam maali quraanni keessa nun dubbata akkamittiin beekaa maaliif waaqxu maali dhugaa kana maaliif dhoksitu isinii dhugaa ma jirtu sana dhugaa macaafni qulqulluun ragaa ba'a waa'ee Yesuus Kiristoos sana maaf dhoksitu dubbadhaa malee maali isinirraa waa xiqqoosi ilaa erga rabbi tokkichatti amantanii nus waaquma tokkichatti amanna garuu hin dhoksinaa dhugaa wangeelli dubbatu sana dhugaa quraanni dubbatu sana waa'ee Yesuus Kiristoos sana dubbatu waa'ee masiisaa. Mee fiddi haa eega dhokate ati fiddi kaa. Gooftummaan isaa beekamaa miti. Gooftummaan maali? Gooftummaa Yesuus Kiristoos. Yesuus gooftaa ta'uu isaatti amantu ati. Gooftaa jechuun maal jechuusiif? Gooftaa jechuun maali? Gooftaa jechuun kan waa hin dandeenye kan wanti hundumtuu harka isaatti dhumu jechuudha. Wanti hundumtuu. Mee eessatti? Rabbi. Lakkiidhis. Ani ammoo bakka inni ahuma takka rakkoon jiran jiru siif hidhata ammoo mee bakka inni wanti hundi gooftummaan hundumtuu lafarrattis waaqarrattis naaf kennameera hin jirne. Adeero wanti hundi ka harka isaa jiru naan jettee mee eessa Yesuus Kiristoos wanti hundi harka kiyya jira isa jira. Sii fiduu? Naaf fidi. Dhiisi sobduu na baaftaa silan beeku naan jettaa dhiisi gaariin taatu wanti kun. Anta qalladdaa yaati. Dhugaa waaqayyo. Fiddi kaafun ishii. Iyyee qoyna eegi. Guys, copy freedom. Aisha. Ustaz Haidarin jiru Ustaz Hamdi as jira malee. Ustaz Hamdiin hafuuraan guutamarran. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده سيقول شيء في السماوات وما في الأرض إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قربا Mucaafottu ifa natti mi'aan sii baasa macaafarra yoo macaafa gubbaa jiraatu wanti jechartu. Gooftaa jechuun isa wanti hundi harka isaa jiruu jedhe gurbaan kun jiraan. Amallaxe. Anillee amma Ustaz Hamdii laa mallaxa. Ustaz Hamdii rabbi si wajjaa jiraatu waa. Allah macaka habiibi. Qoy nama tokko ol si baasa. Tokko kaa. Yeetaalle. Ali. Namallaxe. Ragaa barbaacha kote gurbaan. Ya Rabbati kana kophaa nama nambisin.
Ustaz Hamdi, Sheikh Hamdi, Lamin Yamal. Namni amantaa biraa mee lakkoofsa 3 barreessa. Lamin Yamal. Lamin Yamal. Wai, Kakan sifa baay'atu. sababe. Abonnez-vous. Abonnez. Abonnez, tapotez, abonnez. Tankante. Lammee biyya biraa wal galchina suma oofnu. Namni amantaa kiristaanaa, Pheenxee, Ortodoksii, Kaatolikii, Cuuphaa lakkoofsa 3 barreessa. Lakkoofsa 3. Jimmiitti, Jimmaa, yaa Rabbi. Ani illee caxxeera kalaas jiratti sana biraa. Ustaz Hamdi illee osoo mataa biraa mallataa. Waaqayyoon kenna kophaa isaatu waaqa. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. أنت إفا إنا مالتي دوكتي أمنا لا الأسئلة هاي سأرقو تنجر أي إفا من أمنا أسئلة جرتنا hundumti kasanuu ka jirtan lakkoofsa tokko barreessaa mi jirtani رحمة يوبي فليتفضل مشكورا ومعجورا. أبو كما فيديو سنورا شوفت ربي قال النظام بدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nuti riba kufne kane dalaga daf kopesu jiru si akkasita jirra ciistu yoo arginu beeta qalbii nufirra gara galira finu jetti. Ka ribni kun barri faranji waan jetta dhageette contagious amma ummata fi ribni contagious jedhani beeta si nagaa qabdu namni tokko si bira taa'ee yoo sirrirra ciise iji kee waan argusan godha beeta. Waan na kofalchiisa takka isinii himuu barbaada. Kaleessa mana warra faranjii tokko dhaqee beektaa achi jala oolaan gaafa isin hin jirre warri lallabata kennaa kun gaafa hin jirre warra Ingiliffaan lallabatu jala oola. Namichi musliimaa kan lallabatu waal jedhee gaafate beektaa namicha kiristaana. Rabbiin kan kee kun jedheen isaa daa'ima rabbiin kiyya isaa daa'imaallee itti amanaa jedhe. Gaafa inni dhalateerra itti amanuu eegallee jedhe. Hayyee isaa daa'ima ka xuxxoo dhugu, ka harma haadhaa hodhu, ka ifiifuu booyu, nyaa yeroo inni jedhu sanillee itti amantaa jedhaani. Itti amanaa gaafa guddate naaf jecha fannifamaa jedhe beektaa. Wallahi ini komple kala guyyaa guutuu wallahi sani kompleetiin dalagachaa oole beekte. Baali bisaa daa'ima harma hodhu ka ifiifuu jecha takka jechuu hin dandeenye maammaa nyaanyaa jechuu yoo hin beekne itti amanta jennaan gaafa guddate naaf jecha fannifama jedhe. When he grow up he will sacrifice for me jedhe beektaa baraa kolfe. Reefu tokko ilaa asumarra gad bu'e beektaa. Yaa. Ustaaz Hamdiin hin jirani? Hafuuraan guutamaa ransi haa. Akkasitti reefu tokko dhufe beektaa.
gaafii gaggaafannee Ani mana kan keessa suuraa kan keetirra qabee taap gochuu barbaada. Taap naa ta'uu dide karaa deemaa jira beekta yoo hanga jedhee laalu adaamanni mana keetii miti la ilaa ilal imana sobde bata freedom. akkasitti gaafii gaggaafannee ati gurbaa sila Yesuus hin bira jiraatte warra Yesuus hin jira freedom. Ifu fi heydar ifaan deebi'ee jira ol deebisa. ol deebisee jira waan sin jedhu achini warri Yesuus hin fannise eenyu jennaan Yahudaadha jedhe. Yahudaadha jennaan Yesuus Kiristoos eenyu fa'aa fannifame jennaan dhala namaa hundaaf jedhe. Warra isa fannisaniifoo fannifame moo hin fannifamne jennaan isaaniifillee fannifame jedhe. Ajaa'ib. Isaan akkamitti akka itti himeen beeku ani sa'a daqiiqaa 30 ol kofalle nuti. Waan ajaa'ibaati wallahi. Yaa viidiyoo keessan ka jedhu tokkollee argee gaafa san silaa argee yookaan jiraadhe anuu waliin fannisa ka jedhu tokko. Ni fannisa jedhee bara. Akkam gooteennan qaama isaa keessa eessa dhufteennan gara mataa kadhee ajjiisa jedhee bara Yesuus Kiristoos. Alhamdulillah ala ni'matal Islaam wallahi. Ifa. Mungkin dia mute sini ragu dan Ustaz Hamzi assalamualaikum. Senjira. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu kam? Naga Ustaz ke nagali anajira. Baga wal manu jirani anajira tu baga jirati tille rahma. Kam isa? Dedu fe bunna duga ga hirrimna kasimir ragal insyaallah. taate marabba abshira abshira اتفوفا أستاذ bunne keenya nuti wangeeluma kana adaduma dubbisnuni chaarjii dabalachaa yaanaani ajaa'ib. Akkan alhamdulillah bunuma kanaan hundoowin buna kana hundoowin. Haider. Ifa maal jette? Haider tu waa wajjin itu haasofnu karaatti dhaabee ture. Abu Haider. Ayye. Ustaz Hamdi dabarsee kenneera habibi ani firraa. Gaaficha xumuriif ka gaaficha naa xumuri ka si wadiin haasofne waan ta'eef. Ittiin Ustaaz anaatu wanta jedheeni ati pheentee moo protestaantii moo ortodoksiidha moo maali jennaan ani Kiristoostan amanaa naan jedhe. Kiristoos maali jennaan Hayame. Kiristoos maali jennaani Kiristoos gooftaadha. Gooftaa jechuun siif maal jechuu jennaan kan aangoo hundaa kan waan hundaa gochuu qabu waan hundaa gochuu danda'u kan aangoon hundi harka isaa jiru. Isa kanaaf ragaa fidinaan ragaa fidee dhufuudhaaf deeme kunuun. Haider maal jennee walii galle beektaa gaaffii maaliitiif hin bahe beektaa Haider? Aboo kijibaa tuulaa kana maa kijibdaa? Akkasitti naasayinaa kamaan nama guddaa namni. Namni waa tokkuma ofirraa buufa ati maaliif dila kana buusta? Dhaggeeffadhaa akka akkasumatti. Jechuun ka soba kaaree Kiristoos akkamitti Kiristoos jechuun waaqa jechuudha. Hayyee sila dhageessaniittu isa. Jecha maalirraa dhufee afaan maaliitti waan jedhu. Hayyee dubbadhu. Kaastaniittu garuu maal naan jedhe beektu Haidertu. Eessatti Yesuusii gooftummaan kennamee dhaqee ragaa naa fidee nan ragaa siin fidaa dhiisii jedheen jennaan dhaqee ragaa naa fidii naan jennaan hin bahee ture al tokko. Laa. Gooftummaa jechuun maal jechuus hin jennaan isa waan hundi isaa harka isaa jiruu naan jette ka waa hunda godhe waan hunda uume. Eeyyee. Kanaafuu ragaa fidii naan jennaan hin deeme miti.